Sheekh Muhammad Amin Tamaam durataa majlisa magaalaa asiiti. Darasaa muftiitis. Kanaa wajjin hafiz al-Qur'aani. Maahaduma amma jedhan kanallee mudarrisallee keessaa qooda qabanii akkuma majlisallee bulchaa jiranitti jechuudha majlisa magaalaa. Haala babbareedaadhaan amma alhamdulillahi nuyi fakka biyyattii kanaatti dhaloota duraati jennee yaanna jijjiiramni amma dhufe kun. Lafti kun walakkaa handhuura magaalaa jira. Handhuura magaalaa kanatti nama hedduutu irraa dheebuu qaba ture. Sanirraa Rabbi gartee li'awwal marra bitaariikhi madiinati Jimma taariikhiyya. Rabbiin agartee dachii kanaa qalbal madiinaa keessatti Rabbi nuu kenne sanuu gartee waajjira adda addaatii fi markaza islaamiitii fi masjid caammiidha. Wanni keessatti nu argamuun isa duraati jechuu jijjiirama amma dhufe kana keessatti. Gaafa duraa gartee osoo maqaan maqaa biyya taariikaa biyya islaamaa jedhamtuuti gurribat. Osoma abbaa biyyaati jedhanuuti waan biraa taatee turte san keessa hin deemnu. Amma gammachuun kun nuyi fi gammachuu guddaadha. Namni taariikuma alaa beeka malee durii khayrii kanaa kana keessatti argamsiisanii taariika rasmii ashaaraa gartanii abadiyyaa kana lafa kaa'uun hin mijanne ture. Jijjiiramni kun dhufnaan khayrii guddaa kanaan Rabbi nuu dhufe. Ummanni magaalaa kanaas mirga ofii argate. Amma alhamdulillah majlisni akkuma bareedaa deemaa jira. Amma akka magaalaa kanaatiif akka godina kanaatti illee haala bareedaadhaan ulamaa'ii isaallee qajeelfatee akkuma beektan koree fatwaallee lafa kaayate. Ulamaa'ii tadriisaatii fi warra halaqaallee godinni kun aanaa 23 of jalaa qaba jechuudha. Aanaa 23 kana irra hedduu isaa keessatti halaqaa ilmiitii fi khalaawii quraanaatu deemaa jira. Lillahi alhamdu godinni nutti aanus akkasuma Buunnoo Beddellee godinni nutti aanus akkasuma Iluu Abbaa Boor ilaa kun xarafa Wallaggaa sanitti gartee khayrii hedduutu walitti dhaabbatee deemaa jira. Egaa Rabbiin galanni haa ga'u akkasi jirra akka keessummaatti yoo waa dhageessan itti gammadaa. Alhamdulillahi nama halaqaa ilmii qaraa isaa jiru keessaa sheeka keenya Sheekh Ma'ashar isin tarbiyaa gootanii guddiftanii as nuu kennitan biqila isin agartee as nuu argitee nuu kennitan abaqaala isin agartanii lafa nuu keeysan darasaa amma yoo xiqqaate nama 500 ol qabanii ammuma miila kana lillahi alhamdu wa shukru akka gaarii jirra jechuuf hin jaa yoo waa nu hanqatellee gaaganaa dabalatuufuu kunoo har'a isin fidanne alhamdulillah. Kana fakkaatti shaa. Waan isin nuun jettan isinirraa eegna du'aa'iidhaa fi gorsaa fi waan kana fakkaatu. Biidhnillaahi ta'ala. Sheekni keenya Sheekh Usmaan illee gartanii isaanis ba'dakum kalimaa qabanii waan jedhanu waan irratti nu shajja'anu insha Allah. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Isin haa gargaaru. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا ربي يا الله خيري ولتتني فاقه حكم قجلتني ربي قجلو إسني فاتوانس إسن هاغر غار موتي دون ربي إسن هاغر غار فتنا إسن الراها قو بيتين بي نغا ربي هاغر بي نغا ربي هاغر فتنا الراها قو يا ربي يا الله يا كريم يا جواد يا حي يا قيوم بحق سبحان ربك. غلطة خيس ربي إسني هاغر جو إسنين جنة maqaadhaan ta'uu qofaa miti waan takka hallaalamu dalagaan laalama. Kanaaf abbootii keenya egaa isaan biratti hedduu haasa'uunis ni ulfaata. Abbootii keenya warra nu guddise biratti umrii Rabbi nu haa dheereessu. Carraa har'aa kanaa argannee bakka kana gahuun Rabbiin keenya haa galatoomu. Lammeessa akkaataa itti majlisni deemamee bakka kana gahellee ni yaadatama. Nuti akka godina Jimmaa, akka magaalaa Jimmaa isinirraa gammanne biiroon majlisul aalaa kana fakkaachuun lafa hangana gahuu fudhatuun argachuun warri isinii kannellee haa galatoomuu gartee jenna. Bakka hedduutiitu lafa dhabee biiroo majlisul aalaa dhimma islaamoota mana kiraa keessa ka jiruus jira. Isin faajii hangana geessu lafa argattanii. Biiroo irra ijaartanii, masjiida ijaartanii, kollejjii kulliyyaa ijaartanii hanga kana deemuun waan isinirraa namni biroollee laallatee isinirraa qaceelfama fudhatu jenneeti gartee yaanna. Kanaaf baarakallaahu fiikum fajazaakumullahu khayran. Rabbiin yogguu dalagaa takka dubbatu innallaha yuhibbul muhsiniin, warra waan tolchu waan dalagu tolchu jaallata jee. Nabiin keenyalleen alayhi salaatu wassalaami allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Dalaguu qofaa miti, tolchuu. Xiqqoo dalaganii akkuma muqaddimaa Muslim keessa ja'ame san waan guddoo naanneessanii hoongawanii irraa galuurra xiqqoo naanneessanii xiqqoo tolchuutu caala akkuma ja'an, hedduu dhimma islaamaa kan magaalaa Jimmaa hedduu isinirraa gammannee. Ulamaa'ileen teenya dhimmi islaamaa akka abbaan keenya, sheeyni keenya guddaan keenya, muftiin keenya, murabbii abbaan keenya kan nu guddisan reefu isinii dhaamanitti, ulama'aan majlisul aalaan wal qabadhaa, imaamotaa waliin biyya diin barsiisaahi, tokkummaa biyya garsiisaahi. Nama tokko tahee waa dalaga. Khuduu min annahli thalaatha akkuma jedhan san, kanniisni wal tahee waa deemmeessa. Kanniisni yogguu waa deemmeessu kaan mootiidha eege, kaan bishaani kute, kaan daraara eege, kaan daraara kute, kaan mana eege hulaarra taa'e deemmi akkasitti dawaasan wal tahaani dhufee. Tiitichinii fi booqeenii fi kummataa yogguu wal tahuu dhabde bakka ajooytuu shurufkaa bakka sagaraa achii fi achitti haftee. Kanaaf hedduu isinirraa gammannee. Wanni gartee silaa na hafee fi isin dubbatanii hedduu galatoomaa, jazaakumullahu khayran. Oliin isin haa deemu isiniin jenna. Du'aa isheen keenya nuu kadhatan rabbi isinii haa qeebalu. Magaalaa tana magaalaa fuuldura guddachaa deemtu rabbi haa godhu. Ulamaa'iilee isii, imaamootii isii, dhimma islaamoota hunda warra fuuldura deeme rabbi haa godhu. Naggaadii isii hangartee dafkaan bulaa isii, shabaaba isii, shamarran isii, hawwan isii, barataa isii, barsiisaa isii hunduma warra fuuldura deeme rabbi haa godhu. Du'aayi rabbi nu haa qeebalu. Yaada muraada bakkaan rabbi nu haa ge'u. Khayrii hundoollee rabbi nu haa qabu. Amiina, amiin. Ta nuti achii kaanee dhufneefillee itittuu rabbi nu haa godhu. Ofii rabbiin keessa jirutti kophee rabbi nu haa kaayyachiisu. Waan niin taasisaa isii murteessee jiru, waan maqaa qabutti warra kophee kaayyate rabbi nu haa godhu. Dalagaa dalaynu keessatti ikhlaasa, tawaadu'a rabbi nu haa kannu. Argaa namaatiif osoo hin ta'in nama rabbiin naa jettanii dalaydan jee rabbi nu haa godhu. Du'aa rabbi nu haa qeebalu. Amiin, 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 amiin. Beeki subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Sheekni keenya kan barataa turre maqaan isaanii Muhammad Ali Yahyaa jedhamu. Al-Hararii, Al-Azharii, isaanumti daddaabbee isaanii yeroo katabanii biyya araarsan rahimahullah. Jaarsummaa dabdaabbee tokkoon biyya araarama. Namni wal lole fi hangamaaf gamasii nama Harari karramilleedha. Dhaloonni isaanii karramillee quba qabdu. Gosa Nooleerraa muftii Gommaa yookaan muftii Jimma keessatti beekamaati. Dhaloonni isaanii karramilleedha. Gosa Nooleerraa kan dhalatan. Sheekni kun sheeka guddaadha. Biyya Harar keessatti ilmi hedduu qara'anii, manguddoota zamana sana jiranutti qara'anii, achirraa dawwee gara Shee Abuu Hajiyyee jara birattis isaan irrattis baratanii, achirraan gara Suudaanii deemanii, Suudaanirraa Azhar deemanii, Azhariin waggaa hedduu achitti eebbifamanii ba'anii, Shaamiinis deemanii. Aalima bahruma tokkotu biyya kana dhufe. Muhammad Ali Yahyaa kun waggaa 45f ilmii walitti dhaabaa qaraasisan aanaa Gommaa keessatti. Nu manuma keenya teenyeti. Kan itti barataa turre mana haadha keenya abbaa keenya teenyeetuma itti barataa turre. Darasaas keessummeessaa turre. Darasaan biyya adda addaatti Hararirraa, Arsiirraa, biyya adda addaarraa dhufee achitti barata. Seenaa akkasiitu as keessa jira jechuudha. Jimmaa fi Harar alaaqaan jiru tokko sheekha Hararii kan biyya keenya qaraa isaa ture. Darasaan immoo Jimmatu immoo Harariin taa'ee barataa jira isa ammaa kana. Kanaaf gammachuu fi walitti hidhamiinsi jiru kan onnee keessaa nu maddeedha malee kan dhihoo dheengadda yookaan waa tokkoon dhalate wayii miti. Qaatarraa qabeetu jiru ammayyuu immoo darasaan keenyas simbirratti argama. Simbiratti allamee galaa jira. Ashaaraan sheekha keenyaa sun hammammaa isumatti hojjetaa jira. Sheekni Haji Shaafiin, Sheekni Haji Mahmud.